Ashamar, kafune da wato ta fi kamar jamto ta lensa muluna family jirtu na gake sane rusi na gake inya gare ta wakayyo bagar rafta ne wanda fasha ta kuma wanda fasha ji da kuno bagar rafta ne sine injin ne da ra kuno ne mu arra guyara ala jaibatin kuna da fasa jirra tuda latti ayyana lamma fa guyana lamma fa kamar jirra tuda ramne ramne rasin bagafta ne abba bi suna ga ga fadi sai sai sa'ati la kana ti kuno istina ga ga fadi naga sai jima ta sai naga sai ba ga naga gesta ne wani jira ta ne buwa da fisa ga wani jira kai wata kake lanko biyu kuno kana fakka ta jira ne shaggada ijoollee faana turaan faana tursiin faana godhadha jechuudha waan har'arraa fees qaqqabnu. Kana fakkaata. Ijoo daabboo nyaadhaa kaawwanne isini. Qabi daabboon baay'ee. Qabi yaara qabi. Hin baay'ate. Meedaa wantoota tokkotti maalii barakkoo qaba. Meedaa wantoota tokkotti qabame. Ijoo daabboo fudhadhaa maaloo isini ijoo daabboo fudha. Nyaatuma de as fudhara koo maaloo goddotta. Ishii nama shaama nyaatee. Faranji mala nama shaama nyaatu. Daabboo daabboo daadhaa mitee mataa yabbaa. Manchee. Abbaa. Obsa. Mee daabboo kan kutaa. Bidoon seen wettani. Magoogee. Sinaa warra doonaa nabbaa keessa ni bu. Abiftuwaan nyaata nyaata bu. Ammoo yaasoo. Irra ture. Ijoollee. Irra ture. Ijoolleen mati fi teekaa. Daabboo bareedduu kunoo. Nyaata akkoo bunni danfaa jira misaanii. Kotta. Yoona. Kotta nyaata dhuga. Obsaan immoo garas ta'a. Obsaan garas jira. Inni isin baqata waan inni isin baqatuuf illee yeroo biraa hin gaafattu. Kotta. Bidduu hin barbaade. Nama na barbaadu jira guyyaa bira naa beelamu. Akkasii. Kootu nyaata dhabalata. Uraan karabee u. Kuba. Inni ka fayyadamu. Farsoo dhiyeera miti yoo ma'a. Anuu dhugaa bakka isaa. Gishoon akka bakka. Nuu farsoo gishoon jennaan dhufaa jiru. Beenteen farsoo gishoon akka ala kunuun. Inni bu'aan isaas. Dhugaa? Maali? Bucitti kenni. Inni dhigiri. Bucitti kenni. Bucitti kenni. Amu daabboo fudhumashe. Inni dhugaa kunuun ati akka kunuun ati kan shiit kun. Haala kunuun ati. Biiftuu wayii daabboo kaayee maal? Biiftuu wayii moo? Maal gachaa deemu? Qamadii bichaadha moo inni nii? Qamadii fi boqqolloo. Boqqolloo fi furuun dhugee jira. Maaliin gaarii daabboon isaa ka tole kun? Nama gaba. Daabboo maal gargaartinii? Qabatu guddaa qaban garabanne. Ishii dhabbalee sobiraadhaaf deema. Dabbalee dabbalee jira. Maqaan dhumaa isaanii. Sammoo darbee jira. Sammoo darbee jira. Abuula kutaa waan barbaadan. Abuula kutaa jira. Kanattu shukuuf jedhani. Maqaan yaa naqa. Naqa jira kuute. Maqaan kun baay'ee bataa jira. Mais je me tourne à côté.
ta feka ma ne bare da wato ya sese to dun yere jin do su ne da e jo wata ga malo ayani me kan ture kare su mudi kare sa kamade anta ne azmat ke kasana ne sirma kanas sanyata musa duwa munda sa tori cha tori sina kan tu tamme me kan ti da musu dani wana ja wana ja da bastan aka sa ala ga inda bastan da ti gudda kamna wa sha tiun kamna anan ma birris kopesera challenges kopesera challenge sanarrat namni mo ta duwa ibala ma sa kudada maro challenge kopesera abam biftu mo maro ha arrahmo isa arrumo mamma kopeyana garu devi okin mo anan je sala namni rawote kudada nyu ga ka to gaje ani na gabe seru da kesa ob sam bichan se nan se numbe bole chuda termata termata aha dibre kufte taj dibre prati ah dibre prato ek daftari si bina marle daftaro pa kaba nga Aman berwadu. Dawat tu tak kena bunyi kuno. Jawana kena sama dah kapti. Kalau kita ni mesti ingat. Jawana bintu tu, nak berada bintu tu, dah bintu. Apa ni mau kong kong si tu fada? Tempurat tu gadi. Inya tu nu dusu tak kena. Kong kong ye ti ti. Dusu apa? Ibu cijalat cijalat. Ibu cijalat. Kau kawan lah, ibu tu duka nak Teraga, hari kita ni, orangnya dua jadik, kawan larangnya cuma orang. Ugaradu. Kesamu tu boleh itu kata kata ni. Kawan lah malahnya tu ke. Hei, kau tu mesti kau rara nama dia tu malah. Hehehe. Tidak kalau muda, tidak kalau muda, muda. Jawa, apa dah jawa lagi? Yona lo jab dewa je yar kare be mo ti lo jab dimu blash ma de sana ya ti status ma ma go tare mo ma de su be tar ka ti je ta ani mo sin aki su ma go tare ma go yebana wan ka ta ka mo sin me ya de ke ne na bi ya de yebana yo ya tu di de ka ta ka tu da ma go ya tu di de ka Wanu uji so uji tak pada babi. Mak kalau sama cari nama lote. Kalau sama cari nama lote. Kalau aku. Kalau kasus berbuat detail. Ayo ayo. Jangan rafia cini rafia mas cini. Ya duka dah buat aku. Ya dari. Kau tak kasut ini ni anak. Buat asin jenis jenis ni. Nego tu ni kenya. Nega asin jenis cunda gan nelu ma yerka umara kasih. Nyai satu gorre, kota. Yero gari nuo jinda basa senin jenna, yero yero nak nanti ayam na ayam na bariti. Undu mijun butuh lah. Kau yang cukup sih. Mega cara kasih nak. Kalau kalau roti, kan ada waktu dekanya. Kami nak cuci dalam mati apa pun lah. Ayam na dapat suni. Bisu bicara nak berada. Inu tadi malam mal guna kan. Bisa nampak sih. Bisu bicara. Bisu. Bisu bicara. Nenek nenek ada cipta dengan arah isi. Enaknya nampak bisu. Enam singgah pun jenjuru ni serak tu. Enjeng. Singgah. Uga uga kau cajur. Uga lebih. Cepat. Amkan kalau efek dos saja le. Enggak tahu. Walau lagi. Walau le. Itu tu pasti dimedem tu. Kau jangan zimin jalan. Aduh, kerja sihir ni. Lekit dia.
Daman. Asu kuma nan gaje ba. Ola ko ma buwar dubata. Eh? Me ba ko nan. Dipi dipi wala buwar ba. Ba ko nan. Kerwe jer pe bab keenya kabajamtoota keenya kana fakkaata ayyaanni baay'ee namatti tola. Ammoo kana asmarratti dhaabna Finfinneerra viidiyoo biraatiin bareeda isaatiin hanga dhuufnutti nagaatti turaa koo tabbaa bifume. As keessaa mi'eessitu malee hin ta'u ka. Kana fakkaata obseen isa achi jirti. Maqaa kee kan beeksisaa mi'a obboleetti. Ani Ayyaluu Lammaan jedhama. Kan inni dhufe Finfinnee baani. Achiin. Ayyaana kana beeksisa waan akka baruu dhufe. Kan baruu jette ka. Yeroo ammoo tokko baruu. Muluna bira teessee illee afaan cheenjii gochuu hin dandeessu. Kana beekta. Yoo! Namni tasaa saata? Maal gochaa? Ammas bee jettee. Ammas bee jettee. Tasaa saata ittee jirutti argitanii? Dogoggoo ragaa ifaama?
dokogora ka ifama kun de boroma gudkul argitane neste de dabale dubbe nani dokogore ne dokogora ko na de turnesa na ya mana no ke ya de wana ko ya ba ko ya ba ya na ba yo kuruna ta ti jana ti amma din wani kuruna ga na passe ga ga na hu ga al ni ga fa na ko ta farso ri jira ba su kai ka ci ta yarsu da bone jira kare sinin jeda da wato ne ayyani bare da kare duga na mata tola baye sokko kalal ligone ma da bar sinin tola mata tolti nagati tura like share comment subscribe gochu ndegati na nagati tura